هاي جايز تعالوا نشوف كلمات. انا رح احكي كلمه بالعربيه وهي نفسها حتحكيها بالاثيوبي لنشوف الاختلاف. اوكي، واذا بعرفها في الانجليزي بنحاول نحكيها في الانجليزي، وبما اني بعرف الماني رح احكيها في الالماني كمان. اوكي. طاوله. طاولة. ترابيزة. شو سامع عنا في الشامي طرابيزه كمان. اوكي. انجلش تيبل وجرماني تش. نسيت. Ich spreche nicht mehr Deutsch والله. اوكي. تلفزيون. تلفزيون. قولي والله. والله. عن جد؟ ايوه تي في صح تلفزيون. في الانجليش تي في، وفي الدويتش في الجرمن فيانزيا. شمعة. شمعة. ايوه. ايه والله العظيم ما انا متفقين. انا متفق. شوف بدنا شيء غير غير انت. شمعة يعني كياتسو في الجرمن. في الانجليش اي دونت نو. اوكي بلشي انت قولي شيء. شامبو. لا شامبو ماما في كل اللغات شامبو. والله. اوكي كلمي كلمة انت تاني. اوكي. نظارة. تليفون. انا متو. انا كلام لنا. اوكي. اثيوبي. موبايل. انا متو هذا اثيوبي. احكي شيء بالاثيوبي. موبايل نحن كمان. اوكي. خلاص طبيعي هيك موبايل. ريموت. ما بدي اعمل هالتحدي. شو هاد؟ طيب قولي ساعة. يلا وقف. ساعة. وقف إن ساعة. أيه. ساعة. أكلوا. طلعوا بيحكوا عربي إلا شوي. عربي. هالمرة حتقول شي هي. يلا. علقة. ايه. علاقة. لا. خزانة. دخت. صح. تخت. اوكي لكن احنا ما لازم نحسب. احنا لازم نقول الكلمات. تخت. بيت. شوف التخت في الانجليزي ما اعرف. تعرفي؟ ما. قولي تلفونها في الإنجليز في إثيوبيا. Kiyu jechuun nan maka. Bakkan taa'ee ka'ee uttaaluu nan maka. Afaan koo madaabii fuulduratti ishee hamachuu dhiisuun amma ka. Ani duraan ijoollee osoo madaamin tiyya na bira jirtu yoo ishiin na aarsitee namatti haasa'aa jiraadhe afaan kiyyaanan madaamii hamadha. Amma akkam godheen hamadhame kinoo afaan keenya barsiisaa jirti. Isaan kana dhaggeeffatu hin baratu jechuudha. Anamma madaamin tiyya afaan keessan na barsiisinaan jetti yeroo baay'ee. Ani rakkooni ani ishii barsiisuun nan dhimne. Ani barsiisee biraa galuu nan danda'a. Ishee na booda dhuftu sanii fayyaadda'ee itti himuu sodaadha. Ijoollee gudiin ta'e kaa'ama. Gizee tokko beektu madaamin tiyyaa mee afaan arabaatiin afaan keechaniin nama gaariidhaati nama shaggeedha jechuun akkamitti natti minaan jette jennaani inti አንቺ ውሻ ነሽ የጭራሽ የበከሽ ውሻ አቲ ሰሬዳ አቲ ነማዩ ሚቲ አቲ ባይስቴ ነማ በዱዳን ጀዴን ማል ጀቹዳን አንጀት ጀናን አፋን አረባቲን አቲ ነማ ጋሪዳ ስርቲ ነማ ሸጌዳን ጀዴን አማ ጋፍ tokko immoo gudiin ta'e ka አንቺ ውሻ አንቺ የሆንሽ ነገርን ጀዴን jennaan ishee kana ni qabatte kan jalqabaa san hin qabanne odoo kan jalqabaa sanu qabattee gaafatte mana na baasten jettani jennaani takka wayii Itoophiyaa irraa dhuftee ishiin Itoophiyaa irraa dhufnaani aanchi wushaanesh aanchi yebakkashinish jechuun maal jechuudha jettee gaafatte jennaan sun immoo galleef akkanitti hime ati sareedha jechuudha na jettee deebisteef ati sareedha ati nama gaariidha miti jechuudha jetteen Madami tanaa miti madami san gizee sananii biraa biirootti deebi'een jira. Achi sarraateenyaan achitti galtee achumarraan baay'ee artatti maali? Sarraateenyaa Itoophiyaa na bira jirtu takka tokkas naan jedha. Daashiin naarrabsiti jettee madaamiin teechan siniin gubattu seetaniire waleen teechan garuu biirootti deebite harkaa hin miliqe malee du'eeyyuu sila. Innaa amma wanni kana sinii kaaseef ijoollee keenyaa amma isinii yeroo ammaa kanaa adaraa wanni nan isin gorsu jechuudha. Madaamii teechan bilbilaan hin hamatinaa. Mana madaamii sanii jiraattanii afaan keenya hin beektu jettanii waa'ee ishee hin odeechinaa. Manni muluun kaameraa bichaadha. Ijoollee baay'ee nama yeroo baay'ee salphachaa jiru bara kana keessa. Viidiyoowwan ani garagaraa fidee gara keechan maxxansuu kaameraa maaniin eenyudha?
eenyutu waraabaa viidiyoo akkanaa jechaa fiddaa namoonni naan jettan ni jirtu. Yeroo ammaa teekinooloojiin babal'ateera dhaggeeffadhaa. Teekinooloojii kana keessatti mana arabaa keessatti kaameraa hedduutu jira. Yoo xiqqaate fooqii, daka, kushiinaa, gibbii, wuccii kaameraa jira. Wantoota mana san keessatti ta'u hundumaa kaameraan akka waraabu quba qabdu moo quba hin qabdasin? Wantoonni miidiyaa irratti gadi ba'u gariin keessan baay'een sobaa jettu. Isin soba jedhaa. Maaliif maaltu waraabee akkamtu waraabanii gadhiisuu jettu? Kan waraabu kaameraadha. Erga kaameraan waraabamee wanti sun erga raawwatameen boodatti namoonni kaameraa san keessatti argee viidiyoo kaameraa san keessaa san gadi buusanii gara uummataatti dabarsu. Maaliif dabarsuu isinitti fakkaate? Akka namni sun haala saniin hin miidhamne akka irraa barataniifi jechuudha. Kan akkasitti naa hubadhaa. Inni itti aanu immoo amma madaamin afaan keenya baratte ka. Akkuma argitan sirriidhaa bira teechee barsiisaa jirti. Haala kanaan erga ishee barsiiftee boola ammaan booda madaamii teechan bira teechanii hamachuun dubbachuun hin danda'amu jechuudha. Afaan keechan limmoodhaan hodhadhaatii mana madaamishaa teechan shururuu jedhaati dammatoo sukkaaratu maal jedhamaa dammatoo sukkaaratu bulbulaatu dammadaamuutu bakka itti roobsaafa waan gaggaarii bichaatti roobsaati agachii baatanitti ilkaan keechan itti addeechaa. Ilkaan nama hundaaf garaan nama tokkoof akkuma jedhani kan garaa garaatu baata. Akkuma ishiin bichaa isinitti hin dubbanne manuma san keessa akka jiraattanii keessaa galtan isaanitti fuula isaanii biratti hin guurinaa itti ifaa siniin jedha. Egaa sumarraan illee immoo baay'izawwee ana madaamin tun baay'ee natti tolte baay'een ishii jaaladhe sababiin isaa sarraatinyaan tun Itoophiyaawidha. Osoo sarraatinyyaadha jettee hin tuffatin osoo ishiin ceella'in of cinaa teechifte. Madaamonni tokko tokko of cinaa nama teechisuu miti dhugaan siniin jedha nama ceella'u jechuudha. Inna of cinaa teechistee haala kanaan intarviiyuu wajjin yeroo ta'an haala dubbii yeroo wajjin dubbatan an arabiffaan haasaati immoo afaan Itoophiyaatiin nutti dubbadhu kan ishiin jetten ani baay'een ishee yaadannaqee madaamii I love you tutuu so much my madam jedheera. Madaamonni akkanaa kun nuufaa baay'atanii odoo madaamota akkanaa baay'inaan qabaanne ijoolleen teenya biyya ormaa keessatti hin dhumatanii hin du'anii jechuudha. Maaliif jennaan mana isaanii keessatti akka ilmoo isaaniitti odoo ilaalanii ijoolleen mana isaanii keessa gizee hojjetan rakkoo isaanii odoo ilaalanii fuula odootti tolanii bayihoon warroonni lubbuun isaanii of dabarsaa jiran of ajjeesan biyyatti yoo aarii qabaatan bakka hojii kanatti odoo gammachuu qabaatanii namni waa tokkoof hin godhu jechuudha. Madaamii akkanaa bira odoo hojjetanii aarii aga fedhe odoo qabaatte madaamii akkanaa bira yoo hojjette madaamii akka obboleettii ofii akka ilmoo ofiititti si ilaaltu odoo qabaatte kan biyyaa san kallii wallii jettee asitti boqonnaa argatta jechuudha. Ijoollee baay'ee nama kan lubbuu ofii dabarsanii ofirratti faradan biyyaa yoo aarii qabaatanii gammachuu hin qabne asii yoo aarii qabaatanii gammachuu hin qabne waan godhan yoo wallaalan sammuun isaanii yoo cinqamee dhiphatu bar lubbuu ofiitirratti faradu jechuudha. Kanaafuu tokko keessaa tokko yookaan biyyarra yookaan asitti gammachuun ilma namaa ni barbaachisa jechuudha. Akka madaamii tana I love you dasna jette baay'izawwee natti tolte jechuudha. Ebadee madaamii akkanaa tana odoo ana taate biraayyuu hin galu maali? Akkanumatti ilkaan taddeechatuma bira taa'ee jaarsa kiyyafaa fidadhee kifilii naa kenni jedhee wajjin jiraadha beet namatti tolaati ijoollee. Egaa kana fakkaata baay'ee namatti tolti dasna jette waanuma dasna jettee fangara keechan fideanillee isiniin jedha. Viidiyoo kiyyaammaa fidee dhufee asumarraa nan goolabaa. Yaadaaf qeeqa'uu qabaattan koomentii godhaa. Madaamishaa teechan irraallee yaada'uu qabaattan koomentii godhaadha. Turtiin wajjin gootanii ulfaadhaa galatoomaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti turtii gaarii mana kana laayik sheer godhaa isin jedha baay'ee.